Tala Oromoti. Yeah. Laman sani you come back no equally. They are our brothers and sisters. Oromumma tolitti nufida biya walin qabna. Agesa. Yeah. Garu inna kama yero darbe sana mana naftanya de mani gamap gamana abbatani balugode. Is there so many questions need to be answered? Umani ko gafata jiram akuma ti gafata jiru gafata jirabar. Gafin kun mafin debi uda. Agese gafin kun mafin debi uda. From the moment jari kun jara media akuma kefa ka hoichula nama media ati simbekta wan ba yimatan sita maybe wan matan sawal tu injira wani matan se injira one heavy day publicly ntali kun if gruban kun kambe kaman ummata fundratte gafa ummata kana fundratte ntali kun akasin ofin goda gafa jadu josin la fadabbate wan qabu darbate media ratti dirmanna gafa chuti sature. It doesn't matter where gafa chuti rature. Yeah, nama jallatu da nama wajjin jiraataa jirudha jechuudha. Dhageesse kun hin taane kun gaaffii keenyadha. Maaf fuuldura dhaabbattati. Nuti ko joosiin hajjeefamuu maala ta'u miti. Garuu joosiin akka harka keessaa qabuu fi hiriyoonni isaa akka dhugaa kana ijaaramanii dhugaan kun akka dhaabbatu akka hin baane kan gochaa jiru nama baay'eetu jira jechuudha. And ibsitu sin jaalladha sin kabaja. Gaafa jalqabaayyuu waan ati barreessite argineerra an waan tokko sin jenne calma ilaaleen si bira darbe. Si galee miti. Kun immoo bor intalli Oromoo tokko ilmi Oromoo tokko yoo du'e dhugaan isaanii akka hin baanetti kanatu hojjetamaa jira jechuudha. Nuti waan irraa argannu hin qabnu. Du'a intala miskiina kana haadha ishee gargaaruudhaafi nulle sammuu keenya gargaaruuf jechuudha. Sammuun keenya tochar ta'ee. Si gala miti sammuun keenya tochar ta'ee jira. So nu gargaar. Kanada kan nuti barbaannu isatti fuuldura dhaabbattee asiin baachiin ba nu gargaare. Atis intala Oromoodha. Atis keenya nutis ilma natti bilbilu abbas keessaati. Atis intala Oromooti nutis keeti atis keenyadha. Borsi raga bornu raga bo eenyullee raga u danda'a jechuudha. Wal malee mu wanta tokko hin qabnu. Ati akka kootti gufuun ta'in isi dhaabbadhu wanta kan nu gargaara. Isa baraaruufiyyuu si barbaanna isa baraaruufiyyuu nu barbaadda. Carraan kenna ko dhaggeeffachaa oolle jo. Yaa illikitti waan wal geessu hin jiru galatoom. Yaa wanti illikitti wal geessu wanti tokko hin jiru si galeera anna maal ture beektaa misraaq. Ani jireenya koo keessatti adiidhaan jedha gurraachaan jedha. Eenyu tokko miidiyaa kanarraa waan fayyadamu hin qabuun saayitiin firii ta'e dhufee enjoy gochuu. Keetii ijoolleen kun atitti siqeenyaan qabda hiriyoota keeti. Eenyuun? Lamaan isaaniiyyuu. Lamaan isaanii wajjiniin charchi tokko dhaabbaddaa yeroo hundaa uffata anarraa bitaaf yeroo hundumaa wantoota isheenis anarraa galatoomin charchi keessanitti dhiirri tokko dubartii lama baatee deemuun in eeyyamama akka seera wayii argine nuun kana no akka seera maaliif in argine miti nuti sin argine ati sin argine baasuudhaaf tattaafataa jirra. Garuu ani immoo akkan ilaalutti isin wanta dubbii kana beektani dubbiin kun akka hin baanetti gufuutti ta'aa jirtu. Elaa misraaqna dhaggeeffadhu. Ani adnaaqii joosiidha. Aga harraamata aga hamma silaasaan ture laayivii irratti maaliif jettee yoo na gaafattee argaa turte dhugaan ilma waaqaadha. Intala intinii kanaa wajjiniin akkamitti ta'a yoo inni dhiise gati ajjeestuufdha. Intala akkasii kana gaafa ittiin jedhamu joosiidha. Ati hin jedhamne ani hin jedhamne masiin hin jedhamne eewutu hin jedhame dubartiin jabduu miidiyaa kanarraa. Ikkoo kanaaf isin jedhe barre misraaqsiin galle yaadni nama jeessa ta'eeti ibsitu ana tofajjeessa ture. Ana tofajjeessa arrabsi namaatu nama cabsa ta'eeti jechuudha. Dhageessaa? Ana tofajjeessa ture. Garuu ani maal akka ta'e beekta bakkeeti miidiyaa kanarra abbaan barbaade afaan natti banaa oole manan qaba. Maatiin qaba. Ijoolleen qaba. Lafan naqee taasee garaa koo ittaasee gammaduun qaba. Asii bilbila kana cufee achi on galagalee
am gammadduudha sanamma sirratti aare waan feeyoon godheeyyuu jechuudha. Manan qaba gatiin ta'eef. Mucaan kun immoo si'ammee qamme qajatteetti. Joosii dhabuun qabu jette. Jaalala naafsiif equally ta'uu dhiisuu mala. Anaafatti bishaattoodha. Intalli kun gana teenagerii reefuu kuttee deemaa jirti teenagerii. Dhageessa mee ati of ilaali gaafa 24-23 turte sana mee of ilaali mee biyaatti xiqqoo ishee maatii qabdurraan obboloota qabdurraa adaadaa qabdurraani cherchii ati jirturraan jabaattee bishaattee qaroomtee ol ba'uu dandeessa yeroo sanatti. But namni teenagerii iddoo sana jirutu haati ishee eeboo jala keesseeti joosii miti eenyuuf iyyuu intalli kun in dhaabbatti fuuldura namni tokko jaalala akka kanatti fudhatee deema gatii ta'eef jechuudha. So ammani kanan jedhu inna jeesu haadhiisuus maali isaa ta'u waatu jira. Waan jiru kanammoo waliin taanee baasuu qabna. Lubbuu mucaa kanaayyuu baraaru jechuudha. Elaa sittani ma wanta tokko joosiin jechuudha. Itoophiyaa keessa yoo jiraachuu baate iyyuu biyya Itoophiyaatti yoo ba'e iyyuu jireenya isaa guutuu dhokatee akkan tuutaatti jiraata. Dhageessa garuu wanta tokko yoo gargaarree mucaa kanallee yoo baaste bor waan guddaa hojjetee Oromoofis ofiisillee akka koominiitiillee waa gochuu danda'a. Kanaaf asiif achi bubbutuu dhiisaan jedhan. Haa ta'u bakka innaa maal dhabeetta ba'uuf ana sirraa. Jechoota nageetii fi barreessaa jirtanii waanuma aadaa safuu keessa hanqaan hin barreessinaa maali? Laali ba'uuf jedheenidha nasirraa deemaan jira gatiin ta'ee fi maanni beektaa misraaqoo. Miidiyaa kanarra umrii keenya guutuu jiraannan umrii koo guutuun jiraaddan isa tistaanaan. Wanti asirraa suma irratti hafa waan asirratti harkaanfatu wanti tokko iyyuu hin jiru. Siigaleera haasaan kun amma asirratti harkaanfatu. Yooma bakka callisnee akkasittiin teenye saayitii keenya gunnee waan. Al tokko dubbachaa jira al tokko amma carraa isheedhaaf lanna waan ta'eef maaliif dhaggeeffachaa ol ta'e al tokko deebita. Gatii ta'ee fi wanta jiru dhugaa jiru yoo beekanii namoonni beekan yoo jiraatanii ani hin beeku wanta ani beeka jedhee haasa'usuma dhagee sasheen viidiyoo hojjettee fi sasaan immoo laayivii ba'anii wal dhungachaa turanii sin jaalladhaa sin barbaada ati naa taateetta sanni jedhudha wanta ani beeku laayivii irratti isa laayiv ka kaameraa jarbaa ani hin beeku kan beekuu danda'u Yesuus Kiristoos ani garuu ndaandisa'u nama waan an ta'eef isuman argutti naman waa'ee isuman arguunaasa gatii kana ta'ee fi arras boris isa joosin dhungattee laayivii ba'aa ture isa isheen immoo as baatee annagee jette of ajjeeste qofarraan dubbachuu hin danda'a wanta ta'ee fi isin warri beektan warri itti amantan nu amansiisa kana sana jettan immoo asirraa anu umurii bagoo guutuu miidiyaa irra ta'e miidiyaa waan jijjiiru waan godhuun qabu qaama seeraa quunnamaa akka seerri itti adeemu godhaa seera qabsiisaa nagaan oola. Ibsituu al tokko hin buine. Ibsituu. Xiqqoo tokko bichaa dubbadhu please. Iskoonee ibsuu danda'a al tokko seenoo kosii fallaadhaa maaliif persentii 90 ol iskoo waan beeku. Baay'ee asho. Ibsituu gaaffii tokkoon si gaafadha. Sakaaniin haasa'u maal beektaa? Ati dhiifama naa godhe ani illee onlaayinii keessa hin beeku siinis hin beeku hojii mataa kootiin hojjetadhee jiraadha waan ta'eef garuu namni dhugaa boonii dhoksu nama reeffa isheetti gammaduudha baay'ee ati dubbatteet adnaaqii joosiidhaan jetteetta waan ta'eef dhugaan boonii tasayyuu si hin galu siif sittiyyuu nurgaa'u sittiyyuu waan tokko hin fakkaatu dhugaa isaan sitti himu. Haasaan maal godhaa ba'a? Haasaa miti ba'a dhaggeeffadheeti. Haasaan maal godhaa? Isa is an diamond by the way. Isa asa igin Tigrelo. Aura bro. Naman tuffati namni si gadeen jiru baay'ee. Sintufanne gadaan tuma waan qabdu fakka sitti dhagaame malee. Way gaaffii tokkoon gaafadha. Viidiyoo mucaan kuni nagahee duwwii jettee duute jechoota poointii 2 keessaan arganneeti. Moo akkamittiin ati viidiyoo sana naan nagahee bakka itti viidiyoo hojjettee duute itti haasuuf taati. Tokko jedhi. Mucaan kun guyyaan kun akka inni dhufu irgixanyaan beekan tureetti miti keenya isa kanati. Yeeqan እንደሚመጣ እርግጠኛ ነበርኩ ታውቃለሁ አላለችም። እና isa kana maaf hin dhageenyeeti guyyaan kun akkasiin dhuftu irgixanyaan ture
Guyyaan kam guyyaan isheen itti of ajjeestu kun jechuudha. Tokko naa jedhi. Lammata viidiyoochuma keessatti. Ana kana booda kan na barbaachisu gaa'ila osoo hin taaneetti. Jireenyaan kanaan dura jiraachaa ture hundasaa argeera itti. Kun na gammachiisu. Anaan kan na gammachiisu du'a qofaadha. Kanaafiyyuu namoonni ani isin gaddisiise yoo jiraattan dhiifama naa godhaa. Namoonni ani isin mufachiise yoo jiraattan dhiifama naa godhaa jettee taatee sana godhaa. Amma finyoo irraa kutuu, amma hospitaala Minilikkitti geessu, amma biyyatti geessu, amma eessatti geessu achuma turre. Ibsituu akkamittiin dhugaan namaa akka dhokatuuf harka dhukuttaati. Lamina cabcaabii olii isaa cabcaabii hundashi. Waan nun paablikii miidiyaa irratti beeknu waa'ee gaa'ela isheetiif waa'ee hojii isheetii gatii ta'ee fi anaaf gaa'elaaf yookiin immoo hojii nan gammachiisu jette. Maal jireenya ishee keessa gaa'elaaf intini qofa hin jiru waa meeqa jira? Jireenyi keenya waan masirraa mul'atu qofaa isin taa'e natti nagaraallee ko biroo wanta meeqatu jira. Poointiin ishee of ajjeesise gaa'elaa fi nafichisiisi ka deebi'ee gachaarta waan ta'eef. Poointiin ishee of ajjeesisu gaa'elumaaf hojiidha jedheen qabaddoon hin beeku waanan ta'eef. Waanan itti amanu isuma narraba ishee irraa dhaga'eedha. Poolitikaa biraa isin beektu. Poolisii yoo taatan fakkeenyaaf amma poolisiin haasaa arraba keenya irraa fuudhee wanta meeqa naannoo keenya hiriyaa keenya gaafata. Fakkeenyaaf yoo aniifati wallallee an ollaa keetti du'e argame hariiroon ibsituuf hariiroon isqeelii kaleessa akkam tureedhe hiriyaa koof hiriyaa kee gaafata. Garuu amma maatiin gaafanne. Qoy nafichisiisi. Nafichisiisi gaaffiisaaf hin deebisaara. Gaaffii gaafata. Kaleessa isqeel ibsituu reebeeraa kabalaa ture, miidhaa ture, maal isa jedhamuu fi qorannoo geggeessa. Sigaleera yoon si ollaa keetti miidhame yookiin immoo si biratti miidhame. Garuu aniifati hariiroo gaarii utuu qabnu ani si biratti namoonni naannoo keetti irreen gaafa nuti agarru isaan namoota gaariidha wal jaallatu maal yoo jedhe dhageettiitti amanama malee isa dhaga'amu isa namni dubbatutti amanama malee isa garaa keessaa kan argu Yesuus Kiristoos qofaadha. Gatii sana ta'eef anammas taanani suman dhageef argeessa isheen jette sanatti namana malee wanta ani ganaa poolitikaa biraatti geessee kana sana jedhee isin asradda'uun qabu. Asradda'amuu barbaaddu taanaan immoo kara poolisii kara intiniidhaan hordofaa fi wanta dhaggeeffadhu sitti nama ibsitu. Nuun kan inni asitti duulee yoo jiraate sababa kaleessa si jaallannuudhaaf malee waan tokko iyyuu miti. Dhaggeeffadhu sitti nama. Ani duuluu dhiisanii yoo daulaa oolan namni miidiyaa kanaa maal jedhidha. Ani heeraaf seera biyyattii kana nama beektuudha. Maal taqama? Alaa dhaggeeffadhu. Qoy Laayiviin dhaga nama goote yoo jiraatu baay'ee waan nama dabsuudhaa fi